Ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee halkan. Jedhamuun nama jedhama amma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoota miidiyaa keenya. Haras viidiyoo haaraadhaan deebinee dhufneerra. Like, share gochuu akka hin irraanfanne isiniin jedha. Warri chaanala kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Viidiyoo inni har'aa wanti inni adda isa godhu baay'ee nama dinqisiisa jechaadha. Sheexaanatti heerumte. Viidiyoocha walumaan kan daawwannu ta'a gara viidiyoo. Jechuun erga intarviidhaa wal beellamnee dhufne kirkiriin barbaachisu qaba. Akkamitti wal bartan jinni baruu feena. It's okay. Duraan dursee jinni ani tokkoffaa ammaan tana amma social media irra jira. Akka itti wal barree anaa galgala deemu haflaarra. Haflaa jechuun kayya like paartiirra. Anaa deemu kararra waliin dhufne. Ani nagarree ture akka dingataa ceekuudhaan kana dhahee. Namni normaalatti amma gizee akkanatti namni waliin dhufu takka nama takka halaalatti ofirraa ida keessaafuu warra as jiraatu keessa. Warri Suudi Arabiyaa keessa jiraatu ni beeka. Takkin warri sheekota amma ni beekan. Maaliif jinniin ifa bahee akka ilma namaa san qaxitaan deemu. Maaliif akka qilleensaa yoo ta'e tarimmoo takkin immoo makfi ta'ee deemaa jechuudha. So nuti ani halkan gizeen deemu waliin dhufnee halkan kana gizee waliin dhufnu haala silaa inni itti wanni je'ee ceekur'aan. Ani amma na duubaa immoo na duraan waan jiru san hin fahamne. San booda sheekatti gaafadhe jechuudha. Sheeka gizeen itti gaafadhu akkana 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 jee gizeen itti himu wanna agarsiisuu ni dandeessa naan jee. Een hin danda'a. Walaakin namni kuni nama ilmiiti. Namni ilmi still hanga ammaan tanatti illee ni haasawu. Ni haasawa jechuun kiyya wal dubbisan dubbisuu ni dandeessa wal ta'uu ni dandeessa. Walaakin bishar sharxii takkaan yoo jinni islaamaa ta'e qofa. Jinniin Yahudaa takkin jinniin kaafiraa nama goddaati. Nama qaxxaati. Nama ilmoo namaa ni miiti. Walaakin jinnii sirrii yoo taate ta muslimaa yoo taate nama miitu. Dhageesse? Khalaqta al-jinna wal insi illa liya'buduun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka gartee jinnii fi insiillee uume akka isa gartee maal jaaniif isa akka gabbaraniif. Nuti hundinuu gabroota Rabbiiti. An jinnii heerume ajandaa godhuufi miti. Har'a mana keessatti kan hin dhufe san. Ajandaa godhuuf osoo hin ta'in like reality jiruun haasa'u jira. Jaalattee jirriirraa na qabde ee na qabde. Bultii jaarranne ee jaarranne. Ni jaalattaa na amni hin jaaladha. An arraan tana sheekkootillee gaafadheetin jira ture. Koottaa naa deebisaa. Gaafii kiyya. Gaafiin kiyya maali? Dhugatti ilmoo irraa dhaluu waa'ee walqunnamtii saalaa na gaafatanii turan miti. Duuba ilmoo irraa dhaluu ni Waa'ee danda'ama. sanaa dhiisi, waa'ee sanaa dhiisiiti, waa'ee qunnamtii saalaa maaltu nu galchee miti. Amma wal fuutanii mucaa wal Dhaleessanis siin dhattanitti. jee gaafii isaa naa dhaleessan. Isaa wajji gootee moo goonee jee na gaafanne sheetichi. Gootee moo gootee naan jee bar. Jee moo Mullaa jee naa. labsi sadii fi boo isanii minna asirratti dhufatiniiti. Maali baruu kafeete. Sii mee baraan amma. Amma erga wal fuutanii guyyaa 10 ayyee nikaanoo hin jiramoo gidduu keessan nikaan ni jiramoo? Mucaa inni irra dhalatu jinniidha moo nama jedhama amma? Baay'ee nama dhiba. Akkasuma wal fuutan. No, nikaan ni jira. Eenyu ka maatii keessaa nikaa si hidhe? Biraazarii wakiila godhee sheeticha na hidhe. Biraazariin kee moo? Yaa maa biraazarii Amma kiyya akkan biraazarii keessa sirra jiru moo ka biyya jiru? No, haas jiru dheengadda deeme. Haas jiru. Amma deemeera moo si bira jira ree obboleessi kee? No, na bira jiru, na bira hin jiru. Har'a giseen jiddaadhaa dhufu ol nagarre. Gaggeesseetiin jira almost baay'ee. Isaa waliin dhuftee geggeessitee amma obboleessi kee tun bilbila isaa fudhee naa kennitee keessaan naa kennitee bilbilee fi nikaa hidheera nikaa akkasiin hidhamtu jinniidha nama wakkaleeraaf hin jedha. Yaa ni jaa'e. Sheekichi immoo sheeka jinniiti moo sheekuma noormaaliitu nikaa isin hidhe? No, normaal osoo hin ta'in sheeka warra ilmii qabanii waa'ee bishaanii tana olii gad oofanii siin jeetiin jira. Waa'ee bishaanii. Sheekuma Bishaan namaa jechuun jechuudha kan nikaa isin hidhe jinni wajjin. Baay'ee nama dhiba. Sheekii jinnii wajjiniin walitti heerumsiisuu hin ta'a. Hin ta'a wanta akkasii hin ta'a. Naan galle wanti kun. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota obboleen Islaamaa viidiyoo kana sheer gochuudhaan waliif dabarsaa. Dubartiin takka jinnii heerumuu ni dandeessii waan jedhu. Dubartiin muslimaa tan Rabbitti amante takka jinnii heerumuu hin dandeessu haraamaa. Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatee suuraa Nahl aayata 72ffaa gubbatti akkana ja'a. Wallaahu khalaqa lakum min anfusikum azwaajaa. Ey min jinsikum. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu teeysanirraahi nitii isinii uume nama akka keeysanii jechuudha. Suuraa Ruum aayata 21ffaa gubbatti Rabbiin akkana ja'a. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Mallattoo tokkichummaa Rabbiitirraahi. An khalaqa lakum Rabbiin isiniif uumuun min anfusikum lubbuu teeysanirraa azwaajan nitii dubartii nama akka keeysanii jechuudha. Maaliif? Litaskunuu ilayhaa akka waliin haara baafattaniif. Waja'ala beynakum isin jiddutti taasise Rabbiin mawaddatan jaalalaa fi wa rahmatan rahmata isin jiddutti taasise. Suuraa Nisaa gubbatti Rabbiin akkana ja'a fankixuu maa xaaba lakum minan nisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaa. Fankixuu fuudhaa maa xaaba lakum waan isinitti bareede waan isinitti tole fuudhaa minan nisaa'i dubartiirraahi. Rabbiin akkana jedha. Ulamaa'iin akki ja'an dubartiin takka jinnitti heerumuu hin dandeessu. Sababni uumaanis takkaa miti. Ragaan isaan fidatan aayataan ammaa asii olii dubbadhe kana Rabbiin Nama akka keeysanii lubbuu teessan irraa isinii uume je'e. Takkaffaa kana. Lammaffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni dubartiin takka takkaa namni bultii jaaruu fi haara walitti baafachuu fi walitti hafuura baafachuu fi walitti gammaduu fi jinniin uumaa yeroo adda addaatitti jijjiiramtu akkamitti? Kan biraati akka fitnaan hin baay'anneef dubartiin yoo feete achi deemtee badii hojjattee garatti godhattee jaarsa kiyya kan jinniitirraahiin garatti godhadhee siin jechuu malte fitnaa hedduudhaatiitu jalaan dhufa. Kan biraatii uumaan tuni adda adda ilmi namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyyeerraahi uume jinni ammoo balbala ibiddaatirraahi uume jechuudha. Kanaafuu obboleetii teenya cha jinniin heerumee sheekticha tokkoo nikaa naa godhee jettu san duba gartee dhaamsa kana isin gaha gabaabumatti dubartiin takka jinnii heerumuun haraamaa. Salaamu alaikum warahmatullahi. Argitanii? Haraama jechaadha. Dubartiin tokko jinnitti heerumuun haraama. Argitanii miti? Sheekii akkamiitu nikaa isii hidhe amma sheekicha nama dhiba baay'ee nama dhiba jechaadha sheekichi. Oh, ho, ho. Inni giftii sii kennaa jiru kun isaa? Isaa miti. Kun giftara. Nan nahe maan jinnii jedhee dhufee giftii sii kennaan. Maali maaliif sodaattaati? Nan sodaadhe si beekaa isa tette wallaahi nan sodaadhe. Nyaata nyaataa. Isa ee fatooppii irra jiru kan. Laalaa isaa miti. Ishi. Inni sodaate kan kam jechuudha baqa. Nyaatani nyaataa siin jedhani. Akkuma namaati bar wanni takka bakka jechuun farqii hin qabu bakka jechuun wanni biraa waan haaraa hin qabu bakka akka keenyaan rabbi abbatan quraan qara'an nyaatanii nyaatan ni dhugaa magaalaa qaban biizinasa dalagatanii haa aalama mataa isaanii ni qaban. Sooressa abbaa qabeenyaati jinnichi abbaa manaa keetii kun. Inni miskiinaa fi tijjaaraa jira. Siddoo ergaa. Bakkiin banu qolee laala gadi bahe. Ishi nyaatanii nyaateette. Tujaaraan moo sooressaa jinnoota keessaa? Rakkanni si hojii. Sooressa jaamu dhabaan jaamu. Hojiin isaa dalagaan isaa maa inni? Dalagaan isaa waan san guuruu. Ha? Waan bishaanii tan irree fuus hiime san guuruu. Daayimandii guuruudha? Daayimandii. Bakka sooressa si haa godhu kan si beekee. Jedhi warqaa nu fuudhii bannaas. Barbaadaati. Jechuun waa Eshi. kennaa ta'e qabu. Quraanan qaraa? Quraanan qaraa sagada? Fatanaan isaa sijjammar sheetichaa giseen deebisu nagarre quraanaan. Fatanaan isaa quraanaan Atoo mataa qullaan taa'ee minaamin siin hin jedhu. Naan jaa garuu yaa ni jiraa mi ammaaf wanni push nan godhe hedduu naan iddoo dhumnaamin. Hin bareedaa nu wassafuu dandeessaa funyaansaa, ija isaa, hidhii isaa minaamin nutti muu firiizii mataan isaa firiizii dha bokkam nutti muu dandeessaa? Waan takkaa si gaafadha. Namni tokko bareedina keessa jinnii fakkaata gizee jiru ni beekta? Jinnii. Okay, baay'ee bareeda jechuudha. Exactly. Mataan isaa kun bareedamu akkam? Eh? Wal na agarsiisuu dandeessaa? Yaa. Komantii siif barreessa yaa. Sitti erguu? Sitti erguu? Laalaa inni si bira jiru muudii qabataadha inni intinaadha giiftaraati nan beeka. Naan hin jettu kaa. Ati isa Guyyaa kun Isa akkana isa guyyaa kun akkana jinnichi si wajjin bule jechuudha. Yaa. Amma ani gaafadhee jedhetti sheekonni maanaan barreessin eda. Arraan tana. Ajaa'iba! Naa hima. Kabajamtoota keenya shaqalattanitu miti viidiyoo xiqqoo shaqalaa keessa naqaa oofadhaa kunoo akkana. Ani gaa akkas naan jette kanan beeku kana gaaffii keessa dhumeera fakkaata. Gaaffii yoo qabaattan gaafadhaa. Maana gaafatan gaaffii ganama sheekonni taa'anii haasofsiisanii na keessaa baasanii wal mormanii fi fuyi. Ajaa'iba! An garuu By the way, daa'imannicha na dhagaye. daa'imannicha Nama guddaa daa'imannicha miti. an obboleessa keeti ilma namaati. Daa'imannicha naa kennuu hin dandeessaa ana? Giraamni takka bar jiruutee tana jijjiirtii bar. An ganaa gizeen Itoophiyaa dhaquun laal. Inshallah boodigaardii meeqaan hin dhaqa. Boodigaardii meeqaan. Ganaa. Jinnootuma boodigaardiin kee. Inshallah. Inshallah namarraa isin ilaaladha. Jinnirraa illee irraa ilaala. Inshallah izni rabbiitiin. Inshaallah itti immoo. Viidiyoon har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata ture. Viidiyoo haaraadhaan amma walitti deebinutti. Baay'ee.